الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. يا أهل الكتاب. حجة بعد الرسل نعت اللي ودمني دندما خونس كما جن سنت ذرفين حجة تلرأ دنديا إنكم مصدر وأن في أن جرمس دبلتا جيتشورا نعتي خونس جيتشورا كجلو تو خاصا جرا قال لكن الله يشهد بما أنزل إليك كن الظرف حال من ليل متعتي haala gara keetitti buusee jiruuni ragaa ba'e jechuun bareedaadha. Haalaan bareede innis baattii zaayidaan taasa buusanii gaafa kaanis baattii zaayidaa tokko digma gooneetuma sanumaan seenna saniini ragaa ba'ee osoo hin ta'in akka sanii lamaan kanaatu hedduu bareeda jennee ilaalaa jirra. Gaariidha bareeda. Ayaadha. Bareeda. Aya. Bareeda. يا أهل الكتاب. Gaariidha. يا أهل الكتاب جتشورا يا ور كتابا. لا تغلوا. لا تغلوا جتشورا الغلو جتشورا مجاوزة رد في كل شيء كجياي جولمان تكاو يو بدينا كان اتحفرتي هم تكاتي ميو مالتو كديس ابو فيو جانيس غلو وين جانيس برجع أفهم بقى لا لا تغلوا أمكم كما في دينكم قيد في كل شيء إنسان قيد أتخيس وجيران أمه كتجاجرني قال لا تغلوا دوب جتشورا حسابا بين آيائي في دينكم. قال دين كيسن كيسة دوبا آيا حسابا بين حسابا بين دين كيسن كيسة حسابا بين آيائي إياكم والغلو وجه إياكم والغلو وجه دوبا ياي دين كيسن كيسة حسابا بين آيائي مما جت جولين بابا بيو أخيستي قال السئلوا لي أسكيسنا نجدني إن الله والمسعر جي رسول يغلو غلاء كجوخان وغلا الرجل في الأمر غلوا وغلا بالجارية لحمها وبو أفوهمتين كنت كتبدت هاي وعدمها إذا أسرعت الشباب فجاوزت لذاتها يروون سيجنان هاي أكخانا. والمراد بالآية أنه لهم جيت عن الإفراد تارة وسندبرون إنجيل والتفريط أخرى إذا قببتون سنجير والاقتصاد حديث في القرآن كرة أوانسي عيسى فمن الإفراط يجي غلو النصارى في عيسى حتى جعلوه ربا نخوني. ومن التفريط، تفريط irraa immoo غلو اليهود في عليه الصلاة والسلام حتى جعلوا لغير رشدة، sharmuxummaan dhalte kan jedhan kana. ولا تغلو في شيء من الأمر واقتصدي jeeti واقتصادati bar كنا كلا طرفي قصد الأمور ذميم je'een ifraaxa fi tafriidhiin jechuu isaati. Tijjati amanta beeka waan ta'eef akkatti seenaadha. Hisaaban baynaa diin keessan keessatti hisaaban baynaa yaa'i waa'ee toohidaa haqiidaa san jaansaniin keessatti illee, wantoota afaaniin jechuudha jaan keessatti illee, akkasii wantoota qaaman dalagamu keessatti illee yaa'ee. ولا تقولوا. Gaariidha. Duuba ammaan tana ولا تقولوا jeeyyaayi. Aay, amma Yahudan tafriixa taate, tun ammoo ifraaxa taate jenna. Ilma Allaallee warra juu jira. Warra ilaahallee geetaa Yesuus warra juu jira. Akkasan tun ammoo tafriixa taateti intala sharmuxummaan dhalteedhaa bara. Akkasan nubugummaa isallee nuti hin taqabballuudha. Kuni gaa namuma rishdarraa dhalate, gaa namni jala deeme malee akkanaa kun tartiiba qabuudha. Yahudan ba. ولا تقولوا jedhinaa yaa'ee. على الله. Allah irratti hin jedhinaa yaa'ee. إلا الحق. Haqa malee Allah irratti hin jedhina. Dhugaa malee Allah irratti hin jedhinaa yaa'ee. Suni duuba jechuudha وما وصف به نفسه ووصفته به رسله kana duuba. ولا تقولوا الباطل كقول اليهود عزير ابن الله وقول النصارى المسيح ابن الله akkuma jettu sanii akkasanii dubbiin kakkanaan ta'u yaa'ee. Mee wan isin barsiifnu masii barbaaddani? Haaya, masiin kun lama jenne. Kun masii jechuudha gaammaan tana dhugaa dubbatu ka jennu sani, kun kazzaabicha ka jennu sani. إنما المسيح. إنما المسيح. Bar masiihin bar masiihiyyaay bar masiihin bar masiihiyyaay bar masiihin bar masiihiyyaay. عيسى ابن مريم. والجملة تعليل للنهي جان، وتقدم الكلام يجودا على المسيح في آل عمران حسن دبرسنا. akkasii maali kan isaa kan jennu kana fi'ili maanaa mafuuli goona, fi'ili maanaa faa'ili goona. Muumee maaluma yaa'i إنما المسيح jechuudha. Ayyee, akkasuma wajji kan isaati maalidha? إنما المسيح bar masiih عيسى ابن مريم. عيسى ابن مريم. Ayyee, masiihin barii Ciisaa ilma Mariyami, masiihin duuba Ciisaa ilma Mariyami yaa'ee, Ciisaa ilma Mariyami yaa'ee, رسول الله. رسول الله. Ergamaa Allaati, ergamaa Allahati yaa'ee. Akkanatti seente taraa takka takkaa kamitti seenta? إنما المسيح bar masiihin عيسى ابن مريم duuba Ciisaa ilma Maryam, Ciisan ilma Maryam, Ciisan ilma Maryam, Ciisan ilma Maryam takkaa'u Ciisaa ilma Maryam, Ciisaa ilma Maryam badala utubaan takkaa'u gooteetuma masiin Ciisan ilma Maryam takkaa'u masiin Ciisaa ilma Maryam. Haya. وكلمته. آه، ابن صفة نبي عيسى خنا تقوم بدن بيان انت. آه يا عيسى يجوم. آه يا رسول الله دوب إرقم الله gaari katti seennee baana duuba waa lamaanin seenee baha. Bar masiihin Isa ilma Maryama, bar masiihin jechuudha ergama Allahati, bar masiihin Isa ilma Maryam duuba Isa ilma Maryam ta'e sun ergama Allahati bar. وكلمته. وكلمته. Amma duuba kalima Allahati, duuba kalima Allahati Rasulullah irratti attafa, isatti attafa jechuun atfi waa wattiin ta'e duuba ay isatti asaani ay wattiin isa duran jirtu ayyee. وكلمته ammallee kalima Allahati yaayi, kalima Allahati, jecha Allahati yaayi. Akkasani duuba inni jecha Allahati yaayi, kuni Allahaatiin argame jechuudha yaayi. Alqaahaa. Alqaahaa. Kalimattii san Allah ka isii darbe duuba. Ilaa Maryama. Ilaa Maryama jechuudha gara Maryamitti kan darbe yaa'i. Gara Maryamitti isan gartee kalimattii san kan darbe yaa'i. Isii san duuba jechuudha kan geesse gara Maryamitti takkaa'uu gara Maryamitti kan argamsiise yaa'i. Gaariidha dubbiin akkasanii yaa'i. Takka alqaa ilaa Maryamitti haala isii darbeen jenna. Kun aaya ee kawwanahu biqawlii kun jechuudha. Fakaana bashara min gayri abin kan jennu kana. Gaar waqiila kalimatu bishaaratullaahi Maryama wa risaalatu ilayha ala lisaani Jibriila biqawlii iz qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu Aala Imraan safa aayata gartee 45 waqiila alkalimatu haahuna bi'ana al-aayati wa minhu wasaddaqat bikalimaati rabbihaa gaari suuraa Tahriim lakkoofsa 12 wa qawluun malee maa nafidat kalimaatullaahi akka jettu. Akkasani dubbiini waruuhun minhu. Waruuhun minhu. Ammallee ruuxiidha jennaani minhu isarraa tani taate jennaani yaa'i. Masiin Isa ilma Maryam, Masiin ergama Allaati, Masiin kalima Allaati alqaa ilaa Maryama waruuhun minhu ammallee ruuhii Allaharraa taate jechuudha duuba. Ruuhii Allaharraa taate. Maalifi ruuhuma uumaa Allaharraa taate jechuudha? Akka kara. Aaya akka kara inni tokko. Kama qaala ta'aalaa wasakhara lakum maa fi samaawaati maa fil ardi jamii'an minhu ka jedhu. Eenyummaatu minhuu tana qabaa bara gokan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati maa fil ardi jamii'an minhu. Haaya. Waqiila ruuhun minhu ay rahmatun minhu ruuhun sun. Waqiila ruuhun minhu jechuun burhaanun minhu. Wana Iisaa jechuudha gammaan tana. Wakana Iisaa burhaana wa hujja ala qawmihi. Minhu muta'alliqun bimansuufi waqa'a sifata liruuhin kaa'inati minhu ruuhin sun. آية وجعلت الروح منه سبحانه وتعالى وإن كانت بنفخ جبريل لكونه تعالى الآمر لجبريل بالنفخ قال هاي إني توكل أرسل جبريل فنفخ في درء مريم فحملت بإذن الله وهذه الإضافة للتفضيل جدنين وإن كان جميع الأرواح من خلقه تعالى هاي ونفخت فيه من روحي يا نبي آدم هاي وقيل يجي لقد يسمى من تظهر منه الأشياء العجيبة روحا ويضاف إلى الله تعالى فيقال هذا روح من الله أي من خلقه كما يقول في النعمة إنها من الله كجعل جيتشولا gaariidha dubbiin takkasiiti duuba dubbiin takkasiiti ruhii Allah jechuudha kanaa qatallaa jennu akkasii dubbiin jeeyyaay Isiin sunus naaqan Allah yoo jenne juzii Allaati way jenna hin jennu dubbiin takkanaati yaa'i wanti akkasii sun hin danda'amu duuba yaa'i shirkiidha namaan haqa duuba yaa'i dura duuba Rabbiin ruuhiin jiraata way ja'ama makhluuqa malee suni ruuhi uumuma isarraa taati jechuudha dubbiin gabaabaan kana. Fa'aaminuu. Fa'aaminuu. Fa'aaminuu isin amanaa duuba. Billaahi. Billaa Allaatti amanaa yaa'i. Warusulihi. Ergoolee isatti illee amanaa yaa'i. Ergoowwan isatti illee amanaa yaa'i. Walaa taquluu. Akkasani dubbiin ijee yaa'i. لأنه سبحانه وتعالى إله واحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ياي وبأن رسله صادقون مبلغون عن الله ما أمرهم بتبليغه ياي ولا تكذبوهم ولا تغلوا فيهم فتجعلوا بعضهم آلهة ياي ربنا جرت ياي بيت ياي. Walaa taquuluu. Walaa taquuluu isin hin jedhinaa duuba. Salaasatun. Salaasatun jechuudha. Al-aalihatu salaasa. Aalihaan duuba jechuudha ilaahni yaayi. Sadii hin jedhinaa sadii hin jedhinaa yaayi. Irtifaa'u salaasuu alaa nu khabar mubtadee mazuu hin jaa jedha. Al-aaliha aalihatuna salaasatunii tana hin jedhinaa jechuudha. Kun akka zajjaajitti yaada dabarse. Farraa'i fi Abii Ubeeydi laa taquulu hum salaasatun isaan aaya sadii aaliyaan tun sadiin ji'ina. Ka qawli isa yaquuluuna salaasatun raabi'um akka ji'u sani suuraa kaaf lakkoofsa 22. Waqaala Abu Ali al-Farsi laa taquulu huwa saalisu salaasa hin je'inaa jeen. Tokko Rabbii sadiiti hin jedhinaa. Fahuzifa al-mubtada wal-mudaafu akkasii dubbii kanaa kana dhaabaa. Haayya akkasani haa. Intahuu. Wannasaara ma'a tafarruqi madaahibihim jedha. Madhabni isaanii meeqatti addaan bahe jenne ganaa suuraa maa'idatti ni haasofna. Haayya tokko abdu abdii isaati rasuula isaati warra jiru. Tokko immoo inna Allahu wal masiihu ibnu Maryama qabu. Tokko immoo jechuu Allahu saalisu salaasati warra jiru. Haayya akka kana. Muttafiquun ala tasliis irratti waya'anuuna jechu bisalaasati assalaasatu aqaaniima jeen fayaj'aluunahu subhaanahu joohara waaxidan joohara waaxid kan jiru kun rabbumaanuu joohara jechuun kan ashaa'iraa santu kara jaaba inni gaafa duraa biyya ture waan akkanaati haaya joohara waaxid walahu salaasatu aqaaniima tana bicha jenne wali jarri waan kana ni jedhanii kaaliqumaanu joohara Haaya walahu jechuu lagaamman salaasatu aqaaniin waya'anuuna bil aqaanii uqnuumul wujuud wa uqnuumul hayaat wa uqnuumul ilmi jedhanii وربما يعبرون عن الأقانيم أقانيم كان الرا آب هاي بقى أبو سنت نبو تنجي أما هاي تابوت أبو جام جرا أبو جبريل هاي والابن هاي Ilma ka jedhan Nabi Iisa. Waruuhul Qudus immas. Fayu'abbiruuna faya'anuuna bil abi al-wujuud wa bil ruuhi al-hayaat wa bil ibni al-masiih. Wa qiila al-muraadu bil aaliha salaasa tokko Allaha Allahuma keenya kana. Wa Maryamu tokko Maryami wal masiihu tokko masiih. Waqad ikhtabata an-nasaara fi haadha ikhtibaatan xawiilan jedhan. Waqafnaa fil anaajiili al-arba'a Injiiliin har'a nu bira gahaa jiru kan qorataa jirru afur ja'a jira. Allati yutlaqu alayha indahum ismul injiil ala ikhtilaafi kasiirin min fi Iisa. Fataaratan yusafu bi annahu ibnul insaani jedha. Wataaratan yusafu bi annahu ibnullaahi jedha. Wataaratan yusafu bi annahu ibnu rabbi jedha. Wazaa tanaaqudun zaahiru wa talaa'ubun biddiin. والحق ما أخبرنا الله به في القرآن وما خالفه في التوراة أو الإنجيل أو الزبير فهو من تحريف المحرفين وتلاعب المتلاعبين ومن أعجب ما رأينا أن الأناجيل الأربعة كل واحد يجد منها منسوب إلى واحد من أصحاب عيسى عليه السلام وحاصل ما فيها جميعا أن كل واحد من هؤلاء الأربعة ذكر سيرة عيسى من عند أن بعثه الله إلى أن رفعه إليه وذكر ما جرى له من المعجزات والمراجعات لليهود ونحوهم واختلفت ألفاظهم واتفقت معانيها وقد يزيد بعضهم على بعض بحسب ما يقتضي الحفظ والضبط وذكر ما قاله جيت لقامان تنهيت لعيسى وما قيل له وليس فيها من كلام الله سبحانه وتعالى شيء ولا أنزل على عيسى من عنده جيت لقامان تنا كتابا بل كان عيسى عليه السلام يحتج عليهم بما في التوراة ويذكر جيت لقى أنه لم يأتي بما يخالفها وهكذا الزبور فإنه من أول إلى آخر من كلام داود عليه السلام وكلام الله أصدق وكتابه أحق وقد أخبرنا أن إنجيل كتابه أنزله على عبده ورسوله عيسى بن مريم وأن الزبور كتابه وأن الزبور كتابه آتاه داود وأنزله عليه Gaari Injiilota afran jedhaniiti haasa Maraqoos Marqoos Marqoos haaya haaya Luuqaa ka jedhan kanaafi waa hedduudha bifa saniin jechuudha seenameeti bahama kun immaa maqaa akkanumatti moggaasaniitu asaabuma gartee Iisaa akka nuti maqxu'a jennu maali taabiin fa'ol maqxu'uu san waan sanii barsiisu. Akkanumatti karumaa wanni utuu hin geenye bar jechuma isaatu hin taane jedhe. Ifumaaf akkana ta'e kana jedhe irraa odeesse jechuudha. Musalillee hin taane waa'ee maqxu'ummaati jenneeti bal'inaan kaafnee haasofna. Akkasani walaa taquuluu salaasaa duuba ammaan tana jechuudha duuba alihaan jechuun sadiin jedhinaa yaa'i. Dubbiin akkana duuba jeeya intahuu. Intahuu. Dhorgamaa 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 yaa'i. Khayran lakum. Hedduu haasoyne tasliisa irraa dhorgamaa jechuudha. Maal jenneeti hedduu haasoyne khayran lakum. خيرا لكم. Yakun khayran lakum jennaan yaay. Wabada'in waloo kasiiran zashtahar jee haay akkasani ويعزفونها يجوا ويبقون الخبر جنة أبوتي فين haaya غير مشهور keessa jiraa je'e malee abadan jechuudha akka kun hin tahuu hin jenne bara akka kun hin tahuu hin jenne jechuun maalikummaa nu baanna bara akka sanitti jechuu bifa saniin deemna yakun khayra lakum isin irra caalaa ta'a takka waatuu khayra lakum duuba واطلبوا خيرا لكم وافسدوا دوبا خيرا لكم إنما الله. إنما الله. هنا فيه الوجوه الثلاثة الذي تقدم في قوله فآمنوا خيرا لكم كان جوسا إنما الله. إنما الله. إنما الله بر الله دوبا. إله واحد. إله واحد جبر ما قاتك دوبا يا جبر ما قاتك جبر ما قاتك يا جبر ما قاتك جبر ما قاتك يا gabbaramaa haqaa tokko jechuudha. Hayyee min albatuuli lazraa irraa duuba lam yaqrabaa basharun jechuudha. Namoomaa gabricha isaati ergama Allaati yaay. Haaya فتناول عودا من الأرض دوبا فرفعه فقال يا معشر القسيسين والرهبان ما يزيد هؤلاء على ما تقولون في ابن مريم ما يزن هذه جياي akka kana laa taxruuni jeen كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم فإنما أنا عبد جتم فقولوا عبد الله ورسوله جياي إسانس عبد الله ورسوله دياي بابا bareechitee qara'uun dhabdu duuba bareechite seenii haasawa ergamaan Allah yaa'ee akkuma quraanni haasawu kana haa. Subhaanahu. Subhaanahu tasbiihan lahu jennaani qulqulleessuu Allaati Allah qulqulleessina duuba laa shariika lahu walaa saahibata walaa walada yaayi qulqulleessuu Allaati Allah qulqulleessina duuba an yakuuna lahu waladun. An yakuuna lahu waladun. Ilmoon duuba isaa ta'urraa duuba ilmoon isaa ta'urraa ilmoon isaa ta'urraa yaa'ee. Ifumaaf if qulqulleessaa jeera usabbihu tasbiihan jechuudha an yakuuna lahu waladun duuba yaa'i walanni kun ka dhiirallee an hin qabu kan dhalallee an hin qabu yaa'i malaa'ikaan banu sammuun almalaa'ikata tasmiyata lunsaa jechuudha in hiya illaa asmaa'un sammaytumuhaa antum wa aabaa'ukum ma anzala Allahu bihaa min sultaaniyyaa nabiraa homaan jiran yaa'i Fayyaa nagaa namni waan arge tabaataba. Laatii fi Uzzaa kan jedhu sunis achuma jechuu manaatiin ka deemusi. Kunis duuba jechuudha akkanumatti yaa'i jedhama duuba yaa'i. Kanaafuu hogguu gama dhiira waqaalati nasaara masih ibnullah waqaalati yahud Uzayr ibnullah jette akkasii duuba dubbiin kakkanaati dhiirti lamaan kana hatti hirkisan. Haaya maleekan guutumattuu dubra isaa jedhani. Haaya. Duuba afaman yunasha fil hilyati wal fil khisaami ghayru mubiin jee. Kan ifiifuu dhiira akkatti jibbitanii, haa dhalaa akkatti jibbitanii awwaaltanii. Haa ani duuba isuma bichaa akkamittiin ganna qaawwee sila. Bar odoo horuullee taatee hin baana. Yaa dhamaatu. Maraattu. Lahu. Lokaru yaa galuu yaa. Haaya subun buqul abiyyu fawla. Haaya. Laa yaaqilu. Haaya walanni duuba isaa ta'urraa duuba qulqullaawe takkaa qulqulleessuu isaatiin isa qulqulleessaa isumaa ja'a ilmoon isaa ta'urraa yaa'ee. Lahu. Bakka anii masdariyyaa jirtu tana qiyaasumaan harfii jarri ka naannoo sanii muxaabaqaa qabu qaddarra jenne hin gerre bakka Aaya waa'ee kajeellaa san dubbantutti yoo aniin boodara dhufte maanaa jibbansaa taa jenne. Aaya hogguu gartee fiin boodara dhufte hoo maanaa keessatti kajeeluu taa jenneeti dabarsine dhiyoon tana. Tokkumaatu lamaan sanii nutti seene oduma fiigaa deema. Jara lachuu qabate. Yeroo garam fiiga. Lachuun nu seeneera. Lahu maa fi samaawaati. Lahu maa fi samaawaati. Lahu isuma qofaa fi duuba. Maa fi samaawaati. Wanni samawwan keessatti ta'e Allahuma qofaa fi yaa'i. وما في الأرض. Maal dhabee duuba ilmoo godhata yaa'i? Wamaa fil ardi wanni dachii keessatti ta'elleen Allahumma qofaafi yaa'i. Wamaa ja'altumuu lahu shariikan waladan huwa min jumlati dhalika yaa'i. والمملوك المخلوق دوبا لا يكون شريكا ولا ولدا ياي. وكفى بالله. آية وكفى بالله الله نقايا دوبا. وكيلا. Kan itti hirkatan ta'uuf numa gaya. Kan itti hirkatan ta'uuf gamatti hirkatan ta'uutii numa gayaa. فكل الخلق جتشو أمورهم إليه ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا يا. لن يستنكف المسيح. Jarana mee dubbii gadi ilaalaa gaariidha. لن يستنكف المسيح. لن يستنكف المسيح. Gaariidha duuba. لن يستنكف المسيح jeeyaay. Masiihi waan balfu, masiihi waan balfu, masiihi waan balfu, masiihi waan balfu yaay. أن يكون عبدا لله. أن يكون عبدا لله. Gabricha Allah ta'urraa waan balfu yaayi. Gabricha Allah ta'urraa duuba waan balfu yaayi. Masiihiyyaadhaa gabricha Allah ta'urraa waan balfu yaayi. Aslu yastankifii kana nakaf jechuudha. Nakafa. وباقي الحروف مزائدة تاتي. يقال يجو نكفت من الشيء واستنكفت منه جامع وأنكفته جامع نزهته أما يستنكف منه تا. على الزجاج يجو استنكف إيه أنفا مأخوذ من نكفت دمع إذا نحيته بأصبعك عن قدك. وقيل هو من النكف وهو العيب. قالوا ما عليه هاي في هذا الأمر نكف ولا وكف. أي من الأول لا يعنف عن العبودية ولا يتنزه عنها. من الثاني لا يعيب العبودية ولا ينقطع عنها. Akkasani dubbiin yaa'e ayye masiihi waan balfu gabricha Allah ta'urraa waan balfu yaa'e. ولا الملائكة المقربون. Akeekkadhu meen seenta gaabareechiteeti seenta akkasiime gorfaa seenifi waan gartee ammaan tana deeraa keessa qabaattu yoonifi qabaatte yaa'e. Gabriyyummaan haa sifa sharafaa jedhani gabra ta'uun kun sifa xiqqeenyatiin miti gabrichaaf rabbii ifiitiif jechuudha. Gaariidha maalifi سبحان الذي أسرى بعبده أنزل الفرقان على عبده ليكون آيه فلما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. Akkasanii dubbiin kan ajaa'ibaati yaa'i. Gaar gama suuraa saffaa kana togguu seennus maaltu jira? Gabroota kiyya je'eeti ambiyoota gurguddaa dubbata. Akkasanii dubbiin babbareedaa lallaalleeti seenaa jirra yaa'i. Dubbiin akka kana dubbiin kun waan ittiin sharafa argatan malee yaa'i. Barduuba waan rakkootii miti akeekkadhaa yaa'i anaa gabra ta'uun kun walam aayan akkas. ولا Amma horiin tokko الملائكة. Waan takka ni balfi hogguu jedhan akkam ta'e jechuudha. Maali? Ni didee. Ni jibbee. Hayi lugaa eenyutu kun? Lugaa keeti. Lugaan ormaa naheetuudha qaba jedhan. Waan san irraa fagaate jechuudha. Ni balfe jechuun bar waan san hin tuqne irraa fagaate jechuudha. Sun teetiidha. Ati isaa gadi akkana kana qaraatan jira bara ajaa'ibaati. Amma cimtee bara kana taana. Waan namni jiru qabatu ta'e. Ay, harree wanta an oofu kana gullu siin dhagoo bire tee malee wala sammuun bukkuun arguun balleechuu sanii ajalee jedha. Hin dhageessu jee waan rabbii tan. Hin argus ijaan lallaalee. Gurraanis isan dhagu itti go'a. ولا الملائكة المقربون. ولا الملائكة Oromoon tun ni beekti المقربون. Amma wanni takka balfe jechuun wanta kana. Haaya irraa fagaatee ni didee hin fudhannee jechuudhaan kana barreessa. Walal malaa'ikatul muqarrabuuna. Walal malaa'ikatul muqarrabuuna. Maleeykonni duuba Allaatti dhiyeeffamoo ta'anilleen duuba isaanilleen hin balfane yaa'i isaanilleen hin balfane yaa'i. Walan yastankifa almalaa'ikatu almuqarrabuuna an yakuunuu cibaadan lillaahi kana kanarraan balfan yaa'i. Waman yastankif. Gaariidha. Wama ashukku anna al-aayata min taqdiimi al-adnaa آية من تقديم أدنى على الأعلى وتأخير أعلى تأخير الأجوبة منجوبة آية دوبا أكخانيج Kana malee mee maaltu asitti uumame? Waan biraa nutti uumame ba. Amma ma'xuufi moo ma'xuuf aleetu walirra caala? Kamtu irra caala? Eh? Ma'xuufi moo ma'xuuf alee irra caalan jedha? Kamtu irra caala? Kamtu irra caala? Irraa caalu malee erganna. Maali? Akkuma biraatti erganna malee maatii malee mataa kanaatiin. Didee qabe akkatti didi yoo bilisa taate yoo gabra ta'uu baatte gabra shaakillaa taatu nurraa wanni itti gale nurraa dabuuf seena. Haya cilee dibadhu seena. Sama walumatti ishtiraaka kana kenniti jenne malee kanaa irra caalaa kanaa irra caalaa irra caalaa fi kana wanni irraa fudhatan kara birarraa fudhatama malee wanni kanarraa fudhatamu jiru hin jiru. Duuba garamiini maleekan kun amma maal ta'e macxuuf ta'ee masii kanarratti garamiin isiitu irra caala jedha malee. وقد استدل بهذا القائلون بتبديل الملائكة على الأنبياء وقرر صاحب الكشاف وجد دلالة بما لا يسمن haaya firqichi kun waan waan takka bu'aa takka hin finne hogguuni fi haasawu biyya tasaasee firqa walaa yughnii min juu'in wadda'a anna zawqa qaabin bidhaalika jedhan hogguu qabanii akkamitti walirra caaluu kenniti ishtiraak ma'axufiitii tartiiballee qabdu ma'xuuf ma'xufalee jidduu hogguu jedhanii ifaa bilisaan dura dhaabbatan zawqin qaabin bidhaalika jedhu zawqitu kana firdii godhaa jedhu. Waan am dhooqiin dhooqii gartee firqummaa baana jedhanii ta firqummaa baana. Haaya na'am الذوق العربي إذا خالطه محبة المذهب وشابه شوائب الأمانة جمود كان هكذا تلا أكتب فرقان ما قلت. هيا وكل من يفهم لغة العرب يعلم أن من قال لا يعنف من هذه المقولة إمام ولا مأمون ولا كبير ولا صغير ولا جليل ولا حقير. هايا ثم يدل هذا على أن المحطوب أعظم شأن من المعطوف عليه. وعلى كل حال فما أبدأ الاشتغال بهذه المسألة وما أقل فائدتها وما أبعدها أن تكون مركزا من مراكز الشرعية الدينية وجسرا يجودا من الجسور الدينية. Takka waan akkanaan garre jechuudha. Firqaan waa balleessee jira. Namni naannoo san jiru duyda oduu dhoytanii nu wayya jedhanis. Jilbiifachiisanis dha. Buksii fedha duuba. Sisa ogummaan kana kennitu kun kabiyya ta firqummaa isaa yoo taate malee. Aya. ومن Sirri. يستنكف. Waman yastankif. ومن يستنكف. Namni duuba balfe duuba. عن عبادته. Gabbara Allah irraa kani balfe. ويستكبر. Kani boone duuba yaa'i. فسيحشرهم. Fasayaxshuruhum jennaani ganaadha Allah isaan uufa yaa'i. إليه. Gara ifitti isaan uufa yaa'i. جميعا. Cufa haala taaniini duuba. Aayya tokkitu liddamiiri jennaan cufa haala taaniin. Mustankifii fi ghayri mustankifii leeyyaayee. Fayujaazii kullan bi'amalin galata galchayaayee. وترك دوب غير المستنكف هنا لدلالة أول الكلام عليه سنفلكسياي ولكون العشر جتشودا لكلا الطائفتين افتياي. فأما الذين آمنوا فأما الذين آمنوا السين والسين والتاء للتوكيد مقون رتشو يستقبل يستنكف. فأما الذين آمنوا فأما الذين آمنوا أما ورين أمان دوبا وعملوا الصالحات هندارا وانتراكة دوبا ياي فيوفيهم فيوفيهم جتشورا غاي الله إساني في قوتا دوبا أجورهم أجورهم جتشورا غلطة ونساني إساني في قوتا ياي ويزيدهم الله دوبا إساني في دبل دوبا من فضله tola oolinsa isarraa isaanii dabala yaa'ee min gayri an yafuutan minhaa shay'un yaa'ee. وأما الذين استنكفوا Ammoo warreen duuba balfanii واستكبروا kan boonanii yookiisuma goone fayu'adhibuhum فيعذبهم Allah duuba isaan qixaaxa duuba عذابا أليما qixaaxa hedduu laalessaa ta'e isaan qixaaxa yaa'e بسبب استنكافهم واستكبارهم saniif jecha yaa'ee. ولا يجدون لهم Jarattiin sun waan argan duuba لهم ifiif waan argan ifiif waan argan yaa'ee من دون الله Allah sitti ifiif waan argan yaa'ee وليا waliyyan jaalalloo tokkoo fi duuba takkaa'uu isa amri isaanii mo'uu tokkoo fi duuba ولا نصيرا walaa nasiiran tumsaa tokkolleen argani ibiddarraa isaan dhorgu tokkolleen argan yaa'ee lamattiin inni tokkitiyyaa taate waatinatti eega taate. Akkasanii nakirichis bakka itti argame arga laalaa jira nafyi keessa argaa jirra istigraaqa ka jedhan kana nafyiidhaa ka jedhan kana. يا أيها الناس Yaa ayyuhan naasu yaa ormana yaa'ee قد جاءكم yaa ormana yaa ormana duuba yaa ormana yaa ilmaan namaa yaa'ee ka hogguu deemu yaa jechuudha uumamaa nu deemsisaa sosso'ata yaa'ee maal nutti himame. قد جاء Wali qabeeti amma dubbata gaa amma reefun tan addaan baaseeti tafsiira fi tawkiida naqe akkasanii jechuudha. Masaaniyaa jenne waa afur lama lama wali qabee oofa jenne har'a nama gartee rabbi qaceelchifi jallaadha wali qabe bakka tanatti kan azabama azaaba fi jechuudha gaa ujuura fi fadlirraa kan dabaluun walitti qabe hayyee qad jaa'akum قد جاءكم dhugumatti isinitti dhufe yaa'ee برهان burhaanun daliilli isinitti dhufe duuba من ربكم rabbii keessan irraa daliilli isinitti dhufe yaa'i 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 akka kana duuba rabbii keessan irraa daliilli isinitti dhufee ja'a jira jechuudha. Haaya olii tanatti nuurun wa kitaabun mubiinun ja'a ba akkasan inni nuura achitti si jechuudha Nabi Muhammad jechuu dandeenya kitaaba mubiinun boodarra jiraata asi burhaanni kunis Nabi Muhammaduma jedhani isinitti dhufe isin bira gaheeti jira rabbii keessan irraa kanite burhaanni sun bima anzalahu alaykum بما أنزل وأن الله بوسن عليكم سن الرتدوب من كتبه وممن أرسله ياي إليكم من رسله جياي آي وما نسبه له من المعجزات والبرهان ما يبرهن به على المطلوب خجانك ما يبرهن به على المطلوب قال الصلاة قال القرآن حجة جاء والصبر ضياء جاء والصدقة برهان قال برهان جيتشو ما برهان عليه يعني ما يقام عليه الدليل جنة نبي محمد ما بان جنة وأنزلنا غنا في السنغاي. Nuti ni buufne duuba. إليكم. Dubaree quraanalleen akkana jechuu jira jenneeti gaa'e akkasitti mukkana fi mubaaraa kenna waan zannaa nuti ni buufne duuba. إليكم. Gara keessanitti ni buufne. نورا مبينا. Ifaa zaahiraati buufne, ifaa zaahiraati buufne, ka mul'ataa keessan buufne ifaa zaahiraa yaa quraana baana. Wasammaahu nuuran li'annahu yu'tadaa bihi. Isaanii qajeeluun godhama min zulumaati dalaali sanirra akka duuba jechuudha gaaganaa sawsangaa suuraa maayidaa keessatti yaa'i dubbiin takkasiiti yaa'i. فأما الذين آمنوا. Gaariidha abaan alaazima irraa gufuune kana godha aw ifaa aqaabaaxil addaan baasaa ta'e sanii duuba gara keessanitti nuti buufne yaa'i ifuma azamee januuna ladamaa jedhanii yaa'i ati waan biraatu numa jedha namni waan takka quban qabne akka daraballaahu masalan jenna masaluma dhayee jee jenna haaya masala kana tumee jedhan jenna haaya bara waan laallee miti qaba waan san malee dhan beekne inni numan beeku bara inni jeequmsuma beekaa ijaalaami haaya ajaa'iba rabbiiti kun waan nama ajaa'ibsiisu. Bara kitaabummaa nu dubbataa bara darabaa kanaa hedduu bara sabaa haaya akkasani dubbiini akkasani nuulillee akkasani burhaanillee jedheeti laalaa jira haaya. فأما الذين آمنوا. Ammoo warreen amanan yaa'ee بالله. Allaatti qaamanan duuba allaatti kan amanan allaatti qaamanan yaa'ee allaatti kan amanan allaatti kan amanan yaa'ee. واعتصموا به. Akkasanitti allaatti qaamanan takkaa'uu diinii allaatti qaamanan yaa'ee wactasamuu bihi. واعتصموا به. Itisamni aslitti maal jenna ibsii fi manni jenne yaa'e haa ta'u dabarsinee jirra yaa'e haaya wactasimuu bihablillahi irra dabarsine quraana akkasii hadiisa irra finnee bareechinee fassarree dabarsine wactasamuu kan qabatan duuba به. Quraana kan qabatan quraana kan qabatan yaa nuura san goona nuura mubiinanii san gaa quraana kan qabatan yaa'e takkaa'u wallaahumaa ka qabatan yaa diinii isaa ka qabatan jechuma yaa'e. فسيدخلهم. Allah ganaara isaan naqa duuba. في رحمة منه. Rahmata guddoo isarraa taate keessatti duuba isaan naqa yaa'i. Rahmata guddoo isarraa taate keessatti isaan naqa yaa'i. Yarhamuhum bihaa jennaani isiisanii karamata godhuuf yaa'i. وفضل. Akkasani duuba jee yaa'i. Anti rahmati arhamu biki mana shaa'u jennee hadiisa naqannaafi akkasani yaa wafadlin. وفضل. Wafadlin jechuun toloolinsa jechuudha guddaa ta'e duuba ka isarraa tahee keessatti duuba isaan naqa yaa'ee suni maali dhiiroo maal goone isa kana gaari maal jannatummaa seenuun sunu haaya rahmata allaatii fadli allaatillee ni jennaami hadiisa keessatti ni jenne isuma sanu haaya akkanumattuu gaaruma kana waa rabbiin si qaqqaceelchee gaa waa rabbiin si wayyeessee ba rabbiin kun gaa rahmata namaa godhuun gaara walawlaa fadlullah wa rahmatu baazii minkum min ahadin jeeba akkasii dubbiin jechuudha kara hedduudha deemsisaa akkasani rabbi namaa ta'u dubbii yoo inni namaa kenne malee dubbiin waan taatu duuba akkasii dubbiin kakkasii dee'ee ويهديهم. ويهديهم. الله دوبا إسان قجيلش دوبا. إليه. إليه gara ifitti isaan qajeelcha gara ifitti isaan qajeelcha gara ifitti isaan qajeelcha gara ifitti isaan qajeelcha ifiin kun eessa jira dhiiroo hogguu duraati فأما الذين آمنوا بالله tokko jira mire akkasii وحياتهم keessatti illee qajeelu achuma deebi'ama Allah isaan ni qajeelcha إليه gara ifitti isaan qajeelcha garee fi kunkami gara duuba waan inni ajaje duuba ajaja isaa jala butamutti yaayi waan inni irraa dhorge gararraa fagaatutti yaayi takkaa'uu garuma ifii jechuun kuni akkasii gara duuba jechuudha ilaa jazaa'i wa tafaddulii yaayi gara sanitti duuba isaan qajeelcha duuba jee yaayi. صراطا مستقيما. Karaa qaceelaa ta'e isaan qaceelcha, karaa qaceelaa ta'e gara ifitti isaan qaceelcha duuba, gara diini qaceelaa ta'e, diinul islaami duuba. Yahudummaa fi nasaarummaa kan hin ta'in, eenyummaa kan hin ta'in. ومن يبتغ غير الإسلام دينا akka jennu sani, إن الدين عند الله الإسلام akka jennu sani, kana malee diiniin hin jiru yaa'i. Gara duuba karaa qaceelaa ta'etti isaan qaceelcha yaa'i, ka isaan seenan duuba, ka qaceelaa ta'e kan hin qabne diini islaaminaa qabatuu yaa'i, waan adyaana isaan ta'in irraa lakkisuu yaa'i, akkasii duuba gara sanitti yaa'i. Gaariidha gara jechuudha gammaan tana Allaha, gara Qur'aanaa, gara fadlii isaa, gara rahmata isaa, gara rahmataa fi fadlii isaa, maanaa sawaabi hogguu jee, صراطا مستقيما, gara qaceelaa, gara karaa qaceelaa ta'etti isaan qaceelcha. Haaya, yaadii kanaafi mafuudha isaanii ta'a humii fudhatee jira akkasanitti duuba yaa'ee. Takkaa'uu صراطا مستقيما haala ta'een duuba, karaan isaa sun akkas haala ta'e yaa duraatu irra bareeda garuu. يستفتونك. صراط hogguu jedhanii طريق jechuma, طريق hogguu jedhanii صراط jechuuna. Suudaatu yoo jedhanii so yama suudin jennee achirraan sa'id jennee hogguu dhufnu karuma. Haaya, سبيل hogguu jedhanii so xariiquma. Haaya, xariiqii kana bicha beeka, xariiq way je'ee je'een jedhanii boo maal jetti jechuun ma jedhe, xariiq waan jenne gaasitti siraaxuma je'e, asitti suudaatuma je'e. Inni takka isheetiin gara sheechichi nama quuqama amantaa kanaa qabu. Gurbaa maal jette? Mee kan ba duruu dhaqeetta dhaqee isuma iyyu bicha agarreetti jenne daaraa godhee bara. Mee caancuun kun wannummaan kana kaasuma maal inni lugaa kan beekaasa? Kalimaanni kun akkaataa itti deemtu akkaataa meeqan deeman? Akkaataa shan jedha. Ma'anaan isaa kennamu kun daandii meeqan kennamaa jedha? Daandii sadii jedha. Addaan baafatee deemaa jira. Haaya, kana keessatti karaa taraa dufaa seenaa mire afran kun wantummaan isa naqe kun maali? Mee maa ibtum? Useetuma qara wadaba. يستفتونك. Kana barbaadata. Adabaan ta'u waraatu hin ta'in. يستفتونك. يستفتونك. Gaafuma zaahira kanaan ka sirrii fakkaatu warra amantaa biratti sirrii miti kan ji'uufis gaafa kaan hin garre badu magaalaa naa odeessi jedhanii warra namni kun gaafataa jira, hobariyyoo oloonii jee gaafataa jira. Yoo isaati kanuma oofan jeeti, badiin gaalaa hoo, badiin gaalaa hoo, isiin gaafata ilma harreedha. معها سقاء وهيداء تأكل الشجر وتشرب. Umar jiraatu baate balaan taate jedhe. آية نتوب إلى الله ومن غضب رسول الله صلى الله عليه وسلم، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. Akkasuma wajjin jarri kun si malee qabu. Afaan akkatti kara malee deemu kunis waa suma qabaa bar qabeellaan kunis. Oggojii inumaa das jedhee dhaabbate jedhe. Ay, na dhaate jeeti walii maali. Dubbiin tun gaa tooballee ni jirtii innaan tuubullee jee. Akkasitti hadaf jee jedhan duuba, hadaf jee. Inumaa gaafas ni jabaattee bari, namni gaafatee ka duraan gartee diqaala diqaala faa jedhanis oluma ka'eetuma gaafi. Abbaan kiyya hoo akka laalee hima jaallaal, wanni isaa san itti banee akka salaata kusuufas akka sanitti itti baneeti haaliin akka garsiise duuba, akka gaafa Israa fi Mi'raaja irraa galee jechuu, Beetal Maqdisii ammas qarrazeessa akkasitti haaliin wanni godheefi, abbaan kee baan harraa si dhale ammaa teetirraa baanta wajji rafee mo'ee abalu abaluuti. Kono odaaf oo zaale je'eeti san jee, badiin biyya takka eetu itti maatii takka barbaadeeti dhabe bakka akkatu jirti. Wallaahi akkana malee nu kuffisanii bara hatti banu akkasitti. Haa lafa guuru bareechee. Haya. Waan akkasii. Yastaftuunaka. Yastaftuunaka. Waa'ee kalaalatii irra deebi'aa jennee kalaalaa nuti himataa turre sani hedduu qaraaneemii waa'ee faraa'idaa kana. تقدم الكلام في الكلالة في أول هذه السورة وسيأتي ذكر المستفتي المقصود بقول يستفتونك. Gaariidha akkasani. Haaya akkasani dubbiini bareeda jala buuna bareechineeti. Haaya waan dabre gaa bal'inaan si garsiifne natti fakkaata. Gaariidha. وأخرج مالك ومسلم وابن جرير والبيهقي عن عمر قال ما سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء أكثر مما سألته في الكلالة حتى طعن بإصبعه في صدري. Dubbiin jabaannaan dubbiin akkamitti isin galle koot haaya qoma keessa na waraan us na waraanin jaa hossa oo siin galti amma ganaa siin galti. وقال أما تكفيك آية السيف التي في آخر سورة النساء خجني الأمن نسان إسيتنا تشتئجن. وأخرج أحمد وأبو داود الترمذي بيهقي عن البراء بن عازب قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الكلام فقال أتكفيك آية السيف سنجيس قربتي عمر ملين النبي. وأخرج البخاري ومسلم وغيرهما عن عمر قال ثلاث وددت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عهد إلينا فيهن أحدا ننتهي إليه دون الجد مسألة الجد والكلالة وأبواب من أبواب الربا. وأخرج البخاري ومسلم وغيرهما عن البراء بن عازب قال آخر سورة نزل الكاملة براءة وآخر آية نزلت خاتمة سورة النساء. Tana ta kalaalaa tana jechuudha. Lakki sanii miti waa'ee ribaatiin jenneen dabarsine amman dur. Yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum fil kalaala. وأخرج عبد الرزاق وابن جرير وابن المنذر هاي عبد الرزاق مسنى مسنى جرير ابن المنذر ور ابن جانين قرآن تكار جيسي موتموفية كانت وان قرآن. عن ابن سيرين قال كان عمر بن الخطاب إذا قرأ يبين الله لكم أن تضلوا قال اللهم هايا جاردا من بينت له الكلالة فلم تبين لي. أنا قال لي موي eenyu baddaan baaftee rabbiin jaa tanaafuu waraanii ode rasuul idaattanaa bakara gusa galtee ni galte ifumaafu dura wayi dura dhaabbata isumattuu taate garga gaariidha. Yastaftuunaka. Yastaftuunaka. Si gaafatan fatwaadha sirra barbaadani fatwaadha sirra barbaadan si gaafatan yaa'ee. Qulillaahu yuftiikum. Maal keessatti? Fil kalaalati jennaan yaa'e kalaalaa keessatti jennaan kalaalaa keessatti jennaan yaa'e fil kalaalati jennee qaddarraaf hin sin jedha. Haa yastaftuunaka kanaaf hin baana boo kanaani qaddar warri gadi hin qaddarru itti dhiifna yuftiikumii fi yastaftuunakaan fil kalaalaa tana haarratti wal lolanii warra jiru jira gar mutanaaza fi haa ta'u jedha. Haaya warri basraa kaduraa haa fudhatu alhaqu liman sabaqa jedhani. Haaya akka ijoolleen hunu maammaddu sin dura naan jee oguu jaa bishaan oguu harata laalan isaan sin dura naan jee. Haaya akka kana kun ammoo katti aanu kanaa ka boodaa kanaa fudhata jedhani maaliif egaa walitti ollaadha jaa akkasanii jechuudha gaa. Haaya aqrabdumaa baaban ka jennu sani haaya akkasan kanaafu jechuudha si gaafatan jechuudha waa'ee kalaalaa keessatti meenuma qaddarra kana jabaajaa jirani. قل الله. قل الله. قل يا محمد دوبا. الله. الله دوبا الله يا يفتيكم. إسني فتوى وديس دوبا. في الكلالة. الكلالة جتشو واي كلالة قيستي واي دوبا كلالة قيستي اي واي دوبا كلالة قيستي اي واي كلالة واي كلالة نما جنة دبرفن akkam jennee dabarfanneen jee bar oliin dhaqe warra jimmaatiin ta'e. Akkam jennee dabarfanne? Akkam jennee dabarsine? Awaashii yookaan moggaa. Akkam jennee dabarfanne? Akkam jennee dabarsine? Gaariidha. Warra moggaan dhaalamu jenne. Moggaa maal? Moggaa maal? Sabaa. Sibo moggaa maaluma jee baraan garma jee. Ta ati jettu sunis akkanuma. Moggaa maal? Moggaa asabaati. Moggaa asabootaa jedha. Haaya moggaa asabaa jechuun asabaan kun mogga qaba. Yaa bara bara gartee wanta laali namuma gartee nama isa dhaalu haaya ilmoo fi ilmoo ilmoon qabne haaya min asfali nasab ka jennu kana ammallee min a'la nasab abbaa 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 haaya akkatti nama kana hin qabne kana hin qabne jechuu kanaatu moggaa jedhama cufumaattu jechuu moggaa jedhama jenneeti jirre jechuudha. Haa isnaani min a'la nasab wa isnaani min asfali nasab wa isnaani min ghayri nasab jenne akkasani jahaami wa arbatun hoo min hawaashi nasab gujuu kunnan san guunne ikhtisaaratti basqii immoo kanuma addaan babal'ifna kama jenne kana babal'ifne ilaalla. Akkasani duuba in imri'un In imru'un halaka. In imru'un halaka. In halaka imru'un halaka yaayi. Hayyee irtichi duuba yoo ni fi du'e halaka yoo ni fi du'e duuba yaayi. In halaka imru'un halakaadha. Kama taqaddama fi qawli wa in khaafat imra'atun akka dabresani. Haaya. Laysa lahu. San himaa ba. Waa'ee kalaalaa kana nu himu jiraa ba. Waa'ee kalaalaa jechuun nama waa lama hin qabne aala nasabii fi asfala nasabii nama hin qabne jenne. Laysa lahu haala isaa bintayniin duuba. Waladun. Ilmoon haala isaa bintayni walad hogguu jan dhiira ta'innaa dhalaa ta'innaa qabata. Walaa waalidun jenname akeekkadhu walaa waalidun dabri rabe. Waalidilleen kan isaaf hin ta'in imrii isaniif kan hin ta'in waalidilleen yaa'i. Walaa waja lilmanni min koonni haalan. Haalallee yoo taate nimate. Leessa lahu waladun haala gartanii walanni isaaf hin ta'in walaa waalidullee haala isaaf hin ta'in imrii isanii. Haaya kana goona. Takka sifas godhuu dandeessa, haalas godhuu dandeessa. Walwaladu yutlaqu ala dhakari wal unsaa mire. Watasara ala adami alwaladi huna ma anna adama alwaalidi mutabarun fil kalaalaa keessatti wanni ilaalamu sani jenne. Ittikaalan alaa zuhuuri zaalika sun sii mul'atee ammaan durallee bal'inaan qaraate jedheeti. Haaya waqiila wal muraadu bil waladi huna al ibnu ahadu ma'aanayin mushtarak li'anna al-binta laa tasqutu laa tusqitu al-ukhta hin kuffiftu malee haa ta'u malee ka jedhan kana. Mee bichuu yaa'i walaa waalidulleen haala isaaf hin ta'in yaa'i walahoo Walahu. haala ibrii saniif yaa'i Ukhtun. utuun obboleettiin jirtuun duuba obboleettiin haala isaa jirtuun yaa'i alkalaala almayyit أو الوارث أو الإرث أو المال الموروث أو الفريضة jennee kana keessaa bareechinee kan fidne quba qabaatuun dhabdu natti fakkaata. Akkasiin dabarra. Walahu haala isaaf leessa lahu waladun isa irratti axxafa. Wala ukhtuun haala isaaf jirtun jechuudha. Ukhtiin tun tam jennee haasofne ammaan duratti isin bayyansine. Qaraatuma keessattuu haaya ta gadii sanitti dabartee fi ta asii addaan baafne. Tun amma min abawayni irraa taati. Min abawayni irraa taati. O abi takkaa abbaa qofarraa taati duuba. Akkasani duuba. Laali umminii miti ta umminii dabarsine. فإن فرد السدس كما ذكر سابق ها لكل واحد منهم السدس جنة ها سدس جتيتين جو وذهب جمهور العلماء جت كانوا أكثر نسنة مشركة في الثلث. وقد ذهب جمهور العلماء من السابق والتابع ومن بعدهم إلى أن الأخوات للأبوين أو لأبي عصبة للبنات وإن لم يكن معهن أخ جت. وذهب ابن عباس إلى أن الأخوات لا يعصبن يجوا البنات من الأبتو قبل جنة من منذرة. وإلى ذهب داود الزاهر وطائفة وقالوا إنه لا ميراث لأخت لأن للأبوين أو لأب مع البنت. واعتجوا بظاهر هذه الآيات فإنه جعل عدم الولد المتناول للذكر والأنثى قيدا في ميراث الأخت. وهذا استدلال صحيح لو لم يرد في السنة حديث باب فرائدة سنت متن بلغة ما يدل على ثبوت ميراث الأخت مع البنت وجه وما ثبت في الصحيح هاي بل إن أنجيت متن بلغة ستين كلام أن معاذ أضاع على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في بنت وأخت فجعل للبنت النصف وللأخت يجو له النصف. وثبت في الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم أضاع في بنت وبنت ابن وأخت يجو له فجعل للبنت النصف وللبنت الابن السدس وللأخت الباقي. وكانت هذه السنة مقتضية لتفسير الولد بالابن هاي دون البنت يجو له akka kana dubbiin kana wajji dhaaltii bar gaafas inumaa akkana je'eeti. Abii Muusaan ammoo Mu'aazillee gaafadhaa nu jalaa deema jee isa yoo ani isa jala deeme dalaltu jee isa saboo sheekotiin haaya koodii isaaniitiin nama laalti hin jenne xurii isaanii horiin dalagu jeen jalladhee hojii hin barsin azaaba malee fadhata kan jiru jee inni achi boodaa dhagee baay'ee jala bi'uuta waan habriin kun isin keessatti jiru habri jechuun ati qeesii gootaa bira inni qatti ilmii tolchu kun jechuudha. Aalimtichi guddaan kun waan isin keessatti jiru hanga inni hayaata alaa qeedil hayaata irratti jiru nan gaafatinaa jechuudha. Eegannu deema. Haaya akkasani duuba mustaftiin kun eenyu yastaftuunaka kana. Mustaftiin kun hadiisa Bukhari Muslim wa ahli sunan wa ghayruhum jenneeti kaafna bal'inaan ijoolleen qaraati. Jaabir ibn Abdillaahidha. Gaafa fayyaa dhabe san keessatti inni gana fayyaa wayi beekeedhe. Rasuulli waddaatee summa sabba alayya fa'aqaltu faqultu innahu laa yarisuni illaa kalaalatun fakayfa almiiraasu jenna fanazalat aayatu lahu. Faraa'idii bu'e moo aata kalaala bu'e. قال وأخرج عنه ابن سعد في الطبقات الكبرى وابن أبي حاتم في العلل بالذي أنزلت فيه واستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة مي سنتو بوئمو. وأخرج ابن راهوية وابن مردوية عن عمر أنه سأل رسول الله كيف تورث الكلالة فأنزل الله يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة مي تمتو خيسابو اجنيتي ملقون من haasofni saba suuraa kan ammaan dura keessaan baane tamtu bu'eef jenna duuba nu dhibdeewu dubbiin wal dhabde bar akka ammaan dura haasofni si gaafadhe malee ani itti yaadin jenne amantaa itti yaadin abbaa gadaan taate. Maal qaba duuba hogguu kana haaya maal jenne moo tokkollee hin yaadatu warruma kaan qara illeen hin jiru warrumaan haaya kaan qara illeen teebiidii fa'a saboo aatuun haata kalaalaa jette kun yuusiikumullaa'u jette akkam goona jenne ba fayyaa qaba ati kalaalaa wal qabdii akkam goonaa sin jennaan amman duran haasofne an haasa'itti jira sama saba kolkoluma jaa bara boolitti qabe mee kam gooneen dheera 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 seeta mataa gaddeera namaaf deeme ati mataan gad deemtee hin dhokadha jettee dhokatuu hin dandeessu. Bashoo takka oduma namni si argu irratti hajjata takka takka keessa dirreetu jirtu ta'a. Haya baatu hin jirtu. Mee kam jenne immoo ijoollummaan ta'iniititu hin jiru isa ijoollee alaa yaamnu. Nimtii barama ijoolleen gabaabtiin. Gaariidha. Yuusiikumullaalleen bu'eeti yuusiikumullaahu saniitu osuma deemu osuma deemu osuma deemu aanni kalaalaa kun keessa jirti. Haata lamaanii keessa hin jirtu. Walumarratti bu'ee yaadi jedhamu jenna jechuudha. Kun araara waan kanaati. وهو فلها فلها نصف ما ترك. فلها إسيسا من جرى دوبا. نصف ما ترك. آيه. Cinaa waan inni lakkiseetu jira biyyaay. Walqixa waan inni lakkiseetu jira biyyaay. Walqixa waan inni lakkiseef. Walqixa waan inni lakkise eenyu lakkise? Imri'ii santu lakkise? Haaya santu jira. Imri'iin kun maal ta'aaf isii tanaaf? Eh? Maal jedhe? Obboleessa ta'aaf. Haa obboleessa jechuun maal jechuudha? Obboleessa jechuun sadii jennee dabarsine egaa. Eh? Takkaa abbaatu haa walitti tokko horma tokko dhalche jechuudha. Hormi tokko haa horma Oromoo ta'es takkaa hoo haadhatu takka takkaa hoo hormaa fi hoo dhaltuunis takka walitti dhaltuun dhaltee fi ka dhalche. Haya. Ayi amma gatti waan akkana na haasofsiifte du kun gaaruma uma jirtu. Wahuwa وهو wahuwa inni sun mar'iin suni duuba يرثها yarisuhaa jechuudha isii sanni dhaala yaayi. إن لم يكن لها Lam yakun lahaa jennaan isiidhaaf yoon ta'in duuba ولد waladun jechuudha garee jechuudha ilmoo yaayi. Walaa waaridun illeen hogguun ta'in biyaayi akkana goona. Har'a waladii kanaaf adillaatu hadiisa santu itti bu'ee mire hadiisni sun itti hin buune mu'assaniin ba'a. Waan itti bu'eef jecha maal goona? Ilmoo tanarraa dhiira goona ifirra hadiisatu achi irratti achi dhiibe uumama isaa san achi kassase. Haaya. ولا فإن كانت اثنتين ولد ذكر جala dammaqe bara. إن كان المراد jechuun بإرثه لها حيازته لجميع ما تركته. Yoo namni wajjin jiraatu baate guutuu fudhata. Yoo namni wajjin jiraate kam taa'e? وإن كان المراد jechuun ثبوت ميراثه لها في الجملة أعم من أن يكون هايا كلا أو بعضا yoo ta'e saa تفسير ولد jechuun بما يتناول الذكر والأنثى. وتصرف سبحانه وتعالى في هذه الآية على نفي الولد مع كون الأب يسقط الأخ كما يسقط الولد الذكر، لأن المراد بيان حقوق الأخ مع الولد فقط هنا، وما سقوطه مع الأب فقد تبين بالسنة كما ثبت في سيم من قوله صلى الله عليه وسلم في كل فرائض بأهلها فما بقي فلأولى رجل ذكر، والأب أولى من الأخ. فإن كانت اثنتين فإن كانت اثنتين فإن كانتا jechuudha فإن كانتا اسمي dura fassarra. فإن كانتا Isaayyoo yooni bitaan jechuudha ikhwaan lamaan yooni bitayan ikhwaan lamaan yoo taayyaa'ee. اثنتين اثنتين jechuun lama taayyaa'ee. فلهما فلهما isaan lamaan saniif فإن كان من يرث بالأخوة jechuudha godheeti katina من يرث بالأخوة suni yoo ta'e اثنتين ta'e والعطف الشرطية السابقة ثاني والتأنيث والتثنية ها وكذلك الجمع في قولي وإن كانوا إخوة باعتبار الخبر العارض أنسوا سنؤون جمعون كان جمعون ها باعتبار الخبر العارض ها. فإن كانتا jechuudha namni duuba qowwummaan dhaalu sun yooni bite اثنتين lama فلهما isaan lamaan saniif duuba الثلثان الثلثان harka lamaatu jira biyaayi. مما ترك Waan marree lakkisirra waan marree lakkisirra amman dura miitaa ja'a turreemi bakka biratti bakka kalaalaa amma asii kanatti mar'iidha ja'a jirra garte waan marree lakkisirra waan marree lakkisirra إن لم يكن له ولد كما سلف. وأما فوق الاثنين jechuudha من الأخوات يكون لهن الثلثان بالأولى انجرار ها وإن كانوا وإن كانوا خبر لا نجي جمع سنه فيكم كان سنه في النسو في جمعوا خبر لا نجي أنجر وإن كانوا يوتان جتشو ما يرث بالأخوة أخوة ما نمدال أخوة يا أخوة يوتان إخوان إخوة يوتان دوب إخوة. Ikhwatan. Obboleeyyan jechuudha duuba obboleeyyan yoo ta'an duuba kan dhiiraa yaa'ee. Rijaalan. Rijaalan dhiirranii fi yaa'ee. Wa nisaa'an. Nisaa'ee ta'anii wal keessa jechuu wal keessa isbirisii qaba. Mukhtalixeeni dhukura wa inaasanii kana ta'anii maaltu jira re? Falizzakari. Falizzakari dhiirtichaaf duuba. Mithlu hazzil unthayayni. Amma mammasa zakara hogguu jenna. Mamma zakara hogguu jedhu amma wama fincaanan sanini man farja farjahu fi man masal farjaa fi man massa farja hogguu jedhani dhiira fi dhala baanaa mire baqaqa qabdii miti cuutini baqaqaa walirra haa xixiqqaattu malee walirra guddattu malee tokko ba ma ra'aytu farja rasuulillah sallallahu alaihi wasallam jettii Aisha haaya hogguma jiramanillee liphilleen garreetti isa isa Egaa maal godhanii waan namaa ilaalan haa hin maraanne haa. Falizzakari. Jaarsi waan laaluu ni qaba jedhaniisa. Jaarsi waan laaluu ni qaba. Haa laaluu ni qaba jedhaa jiran. Isiin ammoo laaluu hin qabdu jedhaa jiran. Waan nama wanni ilaaltuuf hin jedhu. Akkasan jedhaa jiran. Gaari namni farjii ilaale, farjii dhalaa tana laale. Ijaa baqaa ijaa jaama ka jiru hadiisni hadiisni akkana jiru nama ati biyya waan jiru akkasii kijiba rasuula irra kaa'ame jedhani summiin qabdu garabiin nama jaamsitii ure sama fayyaa qaba waan amantuma sanarra nama ari'uuf deema kunirra. Falizzakari dhiirtichaaf taara akkuma juz'ii sanii waamamutti haa guutun aayaa dhiirtichaatiif zakar ni jedhama jennaan zakar wal unsallee ni jennaan. Falizzakari dhiirtichaaf duuba mislu hazzil unsayayni. Mislu hazzil unsayayni. Qixxee duuba qooda dhalaa lamaatu jira yaa'ee. Falizzakari minhum jennaan qaa'ida qaddarraa jumlaa tanaaf qaa'ida qaa'idatti haa jennu. Falizzakari minhum dhiira isaanirraa ta'e mislu hazzil unsayayni mislii jechuudha qixxee qooda dhalaa lamaatu jiraafi jechuudha. Maaliif? Maalin jiraaf jenne? Maalin jiraa jennee haasofne boo? Ka amma ilmaan namicha du'e irratti haasofnee mire? Obboleettii amma finnee mire? Jara lamaan kan amma fidaa jirra obboleessi obboleettii gamanaa. Akhawaatii kan amma finnee mire? Ammaan duratti san irratti haasofnee mire? Namicha du'e san irratti haasofnee hayyee ta'e maaliif jenne? Dhaalma yaanii dhaalma kanaatu maal hin ta'e jenna sabummaan ta'e jenna akkasi gangalchanii itti fidan malee gommaa fuudhaniituma achi darbanii bira kutani. Aboo barnuma maraatte. Usee kana dhiisee dhaalmaya gooteetuma Fiirsi waa jedhan lizzakari mislu hazzil unsayayni yusikumullahu jenneeti jedhama. Dhaalmaa gootee dhaalmanni kun maaliin ta'e? Aaya furuuda muqaddaraa sittaa saniin ta'e moo asabummaan ta'e? Asabummaa achi booda na qabee. Haaya asabummaa kami asabaa sadeen addaan baafnee jirraa mire? Yubayyinu Allahu lakum. Yubayyinu Allahu lakum. Allah gargar isinii baasa duuba. Allah duuba gargar isinii baasa yaayi. Hukmal kalaalatii gargar isinii baasa. Wasaa'ir al-ahkaamillee gargar isinii baasa. Akkasee hakazaa ka'ul qurxubii waan al-basriyyiin yaayi. Akkasee gargar isinii baasa yaayi. Akkasani duuba. Allah gargar isinii baasa yaa'ee hukma akama amantaa islaaminaa kana gargar isinii baasa. Namni hiikkaan beekne wayi gargar baasefi. Umar akkatti fahamuu dadhabee anaa gargar hin baafne jaa jira garta. Ati edaan akkama hogguu oofan kana akkanumatti affalteetu akkatti hogguu ooftu kana wantummaan hin boonyeefuu bartan. Wanni goggogaan akkatti ooftu. Sitti hin dhagamtu bari yeruma takka. Silaan gizee takka illee taatu nama dhagamtiin. Haaya. Laa yujaawizu. Wanni as gaddabnu jiru. Ilaa hanaajiratti makaarijni sabata ashariin sun ilaa asitti deema jechuudha. Kanaa alatti afaani waa akaawu malee wanni takka hin jirtu wanni as gaddaba. Sila asii waa kenni taame wanni kana. Idaa salaha idaa fasada wal jedha. Akkasani duuba. An tadilluu. Maaliif gargar isinii baasa duuba? An tadilluu li'allaa tadilluu goota. Isin akka hin jallanneefi gargar isinii baasa. Takkaa karaa hata an tadilluu jenna. Haaya kunis basriyyootuma deema. Haayee. Karaa ta an tadilluu, jallatuu keessan jibbansaaf jecha takkaa li'allaa tadilluu isin akka hin jallanneef jecha. Maaliif yogguu akkatti namaa ibsan namatti dhaga'amaa bari aboo. Yoo Rabbiin duraan sii dabarse. Tana jechuudha. Tanaafi bayyannaa ja'a. Wanni bayyanna dhaati ja'a jira bara. Fassalnaa ja'a jira. Baawwaa tibyaana likulli shay'in tafsiira likulli shay'in. Bar waa na biratti nafne. Nuti wanni deemnuuf kanaaf isin addaan baafatee aqumaan ta'an hojitti jijjiiree ittiin fayyadamee isa tokkollee fayyaduu barbaadnetti deema. Ergaa tokkicha erge akkatti nama jaaruudhaaf akkatti olii gad deeman. Garee. Wallaahu. Wallaahu. Wallaahu Allah duuba. Bikulli shay'in. Bikulli shay'in cufa waayyuu duuba. Aliimun. Beekaadha cufa waayyuu jechuu bikulli shay'in min al-ashiyaa'i alladhi hadhihi al-ahkaam al-mazkuuratu minhaa wa yantal kunillee akkasinitti cufa wayyuutu duuba aliimun beekaadha hedduu beekaadha yaa'i beekumsaaf akkatti nama gargar baasee hima yaa'i.